Agan wak ayo hundu makhe sanifa bayetu. Ijole ka ayo kormata biyolesa, kutakut alamafa, barakuma lamaf diddeme afuri koraman kesa, murasa wajin, yaro marega babagod anneturre. Endi sakka tanu tikan niatuta. Turti gari. Mucaka yo roger amu marsa mukhe terufa. Achu kesa tu gudda chuma alfata da gudda jete yata. Kirografi sanitin doi danu nakasakasin jadet mukan saniruwa. Lilofi ijolle stage rabani tajajilan kambra kirografi klasike setbarachu kalarifa gochu wangeli barumsa kerati dibaka mi mera jetiyad mana barumsa ke set kana gochu qabdu ruli sang ka kanju garummo wanta kana hordo fudisu feda ke damanti kun choice mata ke garu gafa kan wangela ujwal buke qabsistumo Discipline ini don do mata kasih berbaju segitu nu bersih sufi. Akal leman berno tak kasih setelah dia mesti otak off kabdukan sih gua aja cut. Fakihnya apa mana itu ko? Serit karawa kayur debi tanah. Mungkin kalau mobile di serit lupa fata tanah. Wan tu ta ragaan sana kat handli gua curan do gergara. Wan tu ta nam tinjaran sana tikama mudi sih. Bible study fakihnya fka betanam. Bible study sahaja nak faga fatu yo kat kat time kat saati. Nama sana akan dekat itu akhirnya kesegar garfa, wangger garfi, kan kesetiaan. Wangela jelek apa ugun manle wangela dah, wakayu sudah cuda, disiplin di teh, yada wakayu rakdim negar garature, karora ko gal manggau afi, sesana rakdim negar garature. So yero wangela beran, especially antara salon kita kanan yada drama samuku kesati. Namnojennya kan inya nif Paulus nuturba temtiri. Karena fanta wak ayar kakinya kesa kai responsibility arka kinya kesa juru. Berum sasiote, hodisiote, whatever it is. Akanuni cumni ratu jennu macaf kulkulun ba encourage nu kor. Karena wangela yero beran, Yesus iban turre wanoje turrati. The apostles wanoje tanerrati iba ubuftun turre sani si. Karena fui hodjar kakinya kesa juru kasir ratu jennu ba encourage nu. Wangila baru cungkeng jis. Muka kayu kisah tu gudah cungke, kayu jerenya kaiti akad debah fatuf si gargarira. Yo na gargarira jatte teh, malifak kau mampetis asuman utim. Purpose injerenya kau ti, namu ta dukana kisah jerni, yo kalau muka rawak kayu ranjuli, kara geraman awak kayu tulur ani, akasan jerenya se gahari teh, jerenya ifakis akasan jeratan jeratan ifi, akan sanggar garufi, mau baca siapa. Numa kenya kasni, segala wak ayu beracaka gudan nuti. World view kenya biblical ya kata ofnu gargara, you know akatati wan tu tada dalal lu akatati wan tada dagunu. Tino ada ta kan kenya biblicali wan gudan nif. Isa tu ada boleh lihat. Aci kesa tu gudan cum kayu anak gudanu. Karawak ayu abenni gudan cak dan dengu fi. Karora kenya mungkin mangga cak dan dengu. Bayi nafayadiras, warakanis fayadiras jia. Akka farsa di bawah kuda segel, lakukan segel temi sedeti fi, segel temi segel rajuruti. Serata kerade debewan ni tiadu fi, bersisu tak kuc ala akang kalbi fadu di neta kuc ala ogesa nagod ejada. Ati semua berumsa dua tuntain, dua lemac afakul kul dudu bisa ni fitu, kuta kesi tu kuc cajururati. Kapti olah nafidun, stari bayar gacun, kandur sajur tu seda. Segelin wakayo, akka mitina makaraja tiada. So macam aku kalau lelero beran new classic kesatii, akahan naniti, akaburusati, akabilag aramati fagone beran ni ramah macam aku kalau wandu betufi. So drinknya aku kesat, anundu masaiu argera. Akahan naniti no lelero drinknya kesat, wanta bayi akan nufesi gono, wanta bayi kesat darbina gafi bayi lelero tik awan nujra. Lelero sana gara macam aku kalau ufne encouragement tiarganna. Yesus cerita ramiti kani baan sini tulfati ujra, tan gara koko tar akan nujere. So gara sana dia lelero tibuk onna argano. Tujra, and sometimes conviction in jira. Wantanu, no, it's okay. Jenno, jenno, macam aku kulu kulu, kanuk imidu ayro tu godus jira. Kabur sate ron nte aktif godu. So, gamachu kenya kesatis, gada kenya kesatis, gafi kesatis. Karena macam aku kulu kulu ayro ufno. Enyumma kenya tuk aramama ufa. Kristosin namu tafakkan nuta ufna. And calling in kenya sejurenya kesat, kanu ma ambasadara gofta Yesus akatanuf. Koran tosera tak kuma jaluti, so garasan akadem nu fenyum mam tu Kenya, gutum mara gutut wak ayon kan fakat wak kata akadem nu nukora. Kormata biyolis sate, kafte olana fedun Kristiano ta, mal tuat dagur aje tiada. Wai Daniel Faulin wal beraga fakabdu mal siti fakata. So the spirit of excellence, Kristiano terletar gamunsa,
ani male yada kumana mejedi akka kristiano tat purposing kenya nu gudan kristos i represent igochu ala fedem nu hundumat and waqayyo lafanu god hundumat success isa ta o failure isa ta o sana dakan nu ra egwede yada ma daniel fakasteta daniel fa warabo jamani demen kesa ta ani garu isan bekum safa wan qabani fi specially dot etu sanif kenna meture roli adda qabo turani sana kesa ti sani satti gargaramani waqayyo represent igochu aturani lifestyle waqayyo barbadu represent igodu achi demani sanan ranfanni isarra kanke e inyuma sani rakanke e ubanna sani rakanke moti ojini relationship pin san qaban walitti siqature ata uyu male garu moticha targisi saturani nun sif miti sicala waqayyo dafke kamnun bitamnu jereni so anis kana namanu akka kristiano tatti yero position yakasi argannu edu addadda ticara addadda tunu kenna ma akka dubbennu fi yero sanirratti waqayyon ipsu akka dandeenyu fi waqayyo dubbachu akka dandeenyu fi waltajja addadda tunu banama jedhe yada so akka kristiano tatti yero cirra akasi argannu yero qapti gudda fa arganne namota duratti fa diyannu waqayyo nun gargarame wayo fi saati akkadubachu barbadu nun gargarame ulfina sakken argisi su barbadu daniel farra yosef farra le dabalati argu dandeenya jedeyada amaga sababi qapti olana fi duketin walqabate midian garagarat yefanno tilatani baaye gabasa juro enni kun mo namni akkana margo goda sagalin waqayyo akkajedutti akkuma meti forqen ibidan qoramu namni afan worrese jejjetutin inqorama jada fakkenya didemi torba demi tokorati Orang sekarang akan anda fufi akan mencuba bawa data. Wanita gudan humility beracuda. Isan argeti hunduma ana miti kan argeti ana miti kan ujeti argeti. Of course wana ujeti ekabagaru. Utuak ayu tindabalam ni. Utuak ayu nengargar re tu ni nebis ni. Sila huma ayu argetun danda ujenye. Ofi Kenya akka visili tukofa. Ofilali hujicu garu kawak ayu akate yerohubanu. Pride nundum tu nukisan dia manamni nujaju barbadis malgochu barbadis. Akuma Paulus fai chula. Fakinya fio jerga motar ratifa. Yerosani nama tukofa yisan figani ufuna moni. Oh, wakolinu gudutar gamani rujadani Paulosif Barnabas fa berafa ufani sacrifice ille ya suferu saniti barbadan turira garu mindseti Paulos fa kabani warra wak ayo fujetani fujetu ta Christos fa jet ofisa describe god a Rome ratifan so mindseti nikabu kana wan turefi ofisa ka vezili tukofa even wak ayo yoro dubbatu ananiati makako kambatu vezili nisa goda lakani nijeli understanding gisana wank abu f Paulos yoro wana kasi ufu no sakasita abati wak ayo nkofa wak isafa jeda ture so understanding ofi koti hojino jet lekana waqayyo nagargari ayyana saatin akkate bayin jalladda romi 11:36 arrajira waye waqayyo dubbate wanunduma kanu mesada edeti hundumtu isanjirata isaf jirata galanni safato edeti kanini fitu kanaf kante hundumtu anaf waqayyo tugodi ofi masaf jede mogodi galanni sammo kan saati kanaf understanding kana ofi kotif sammo ko kesatu umu dande innan then wanti fedille yodufi galaticha waqayyo ti direct igochu tunarajirata so kanuma umu tu berbach sale ne yad akka ibsa minister berno tabasetti qoromsa kana kan darban percenti shan tuka afur qofada kana jechun sagaltame furtuka ja kan taani hindabarre ganna kana gutu barumsa waye jurenya yobin walqabsis ne akabaranin bekam isakana ujini walbirakam negafelalu inni kun barata tokko fi qoromsa jirenya keessa isa tokko ta'u danda isani fdamsa kamii qabda iyo objecte wana tikaste fi yobu marra ka wudafi iyo bada manasa tin wanini jede tokko ani keessa kotta fera isa gari arka waqayyo ran fudanna saha ma yoro tommo hin fudannu jede la fannitti gafate tu jira and isa tu samuko keessa jira wanti gari ni siyo dufe wanti amani siyo dufe lallabarras jira mujafa lallabarra isa gari yoro dufu gammadi garu haman moro dufu nis waqayyo rakka dufe kana hubaddu jede ti kanini dubbatu so tu waqayyo bekin wanti uma munjiru garu waqayyo sana keessa timo purpose yofi saati qaba iyobin wayo fi saati sabarsi se ati ana olintatu ana da hunduma kan dandawo jede wayo fi saati sabarsi se ultimately kan barbachu su kana da waqayyo baru enyu masabaru ittisiku so wantanun ke sajiru kana ke satti isinis wantasun ke sadarba jirtan kana ke satti waqayyo purpose itokko qaba isin fakkenya fa remedy lead of qualify gotani galu dandesu isa fero galtan isinachito ke sanirra kan ke addadduman dufu jiraachu danda waqayyo perspective insa eternally da sasjiru qofatun tein barabara da kanin lalaho jetu kana fi anarra wagga tokko fdu betta funko
nama biraadhaaf fayyina bara baraa ta'aa taanaan Waaqayyo inuma godha waan tasan. Kanaafi aan peenikoo keessa yeroo qoramtan jedhamti Yaaqoob yeroo qoramtan gammadaa maaliif isa keessaa obsadha kan isin argattan. Obsi immoo ija hojii afuraa keessaa tokkodha. Kanaaf gara kiristoosiin fakkaachuutti nu guddisa wanti kun namoota biraadhaaf fayyina ta'a. Boris namni tokko dhufee cabasaa yeroo nutti immoo anis rileetii nan godha. Anis kana keessa darbeera. Jenni namoota biraatiif meentorii akka ta'uu dandeenyuufis nu gargaara. Kanaafi Waaqayyo waan godhe beekaa Waaqayyootti amannee waan hundumaa harka isaatti laannee nunimmoo sanni kana booddee nutti fiduu rispoonsibiliitiin nutti kennu hundumaa amma dandeenyutti hojjennee isa kaanimmoo sumatti laannee itti fufuutu nurra jiraateen yaada. Dogoggora nama sanaatiis yoo ta'e ani Phaawulosiin natti fidde amma Phaawulosii Ximootiyoos irratti maal jedhaa sanii tun hin beekiin hojjedhe sana Waaqayyo naaf dhiiseera jedheeti Filiphisiyoos irratti immoo yeroo deemnee dubbisnu isa duuba koo jiru irraanfachaa sara gara fuulduraatti immoo nan tarkaanfadhaa'edha. Kanaafi dogoggorree irraa yeroo si okee dogoggora keenya irraa barannee Waaqayyoon qabannee immoo gara fuulduraatti tarkaanfachuudha. Kana booddee isa dhufuuf dogoggora isa durii akka irra hin deebine yeroos maal ture kanan dogoggora isa jedhu sirriitti irratti yaanne duubatti deebinee deebisu isa wanta sana deebisu sirreessuus hin dandeenyu sora gara fuulduraatti hojjechuudha. Egaan kana booda sababii barumsaatiif gara yuunivarsiitii waan deemtuu fi ijoollee kaayyoo keessatti waan gaarii ati qabda turte akka inni si jalaan jenneef akkasumas immoo iddoo dhattutti waan qabdu kanatti fufsiisuudhaa fi maal gochuudhaaf karoorfattee jirta. Yaa ijoollee kaayyoo wajjin kan namatti tolu isa waldaatti wal arginu qofaatu hin ta'in persoonaalii baay'ee hiriyummaa uumuu dandeenyeerra. Waa'ee jireenya amantii yookiin waldaa qofaatu hin ta'in barumsa irrattis waan baay'ee irrattis baay'ee wal gargaarra waan ta'eef yoo gargar baane iyyuu stiil waan akka walitti dhufnu nu godhu jira nu gidduu hiriyummaa dhugaatu nu gidduutti uumamee jira waan ta'eef. So yoo deemnes sooshaal miidiyaan jira sirriitti amma intaach ta'uu dandeenya jedhee yaada. Isaasitti baranne immoo akkamitti iddoo biraatti deemnee implementii goona isa jedhuufi waldaan yoo jiraate achi gallee isaasitti baranne fakkeenyaafi asitti waayee peer pireeshirii wanti nuun baranne iyyuu hin jiru waan baay'ee baranne irraa achi deemnee baay'ee isaa nama wajjin yeroo dabarsu haasa'u faana hin jaalladha kaawunsiliingii faa baay'ee hin jaalladha. So yuunivarsiitiin deemaa yoo hin deeme kana booddee achitti immoo ispeeshaali yoo biyyaa baane immoo ijoollee baay'ee rakkina gurguddaa keessa jirantu jira sagalee Waaqayyoo wajjin kan wal arganii hin beekne jechuudha. So isaanii wajjin yeroo dabarsuudhaan sagalee Waaqayyoo karaa kireetivii ta'ees barsiisuudhaan ijoollee xixinnoo si arganne ijoollee guguddoos immoo yoo ta'anii hiriyyaa ta'aniitti dhiyaachuudhaan nuun kanatu nu gargaare waan ta'eef warra guddaa ta'antu xinnoo ta'ee nu wajjiniin nu barsiisaa ture waan ta'eefi nunis immoo waanuma sana implimentii gochuu iddoo biraa deemne akkasitti waan tajaajilu natti fakkaata. Dhumarratti carraa Yesuusii wajjin fuulaa fuulatti ta'anii haasa'utu argatte gaaffii natti gaafattu maal ta'a laata? Rikweestii ani qabaadhu maalirraan ka'aa Luqaas 24 irra karaa deemtoota Emaahuus fa'aa jiru miti. Isuma wajjin utuu deeman eenyummaa isaa garuu hin barree ture. Boodas immoo ergasii booddee paaseejii sana keessatti dhufee gara bartoota isaatti fa'aa mul'ateetu maal jedhaa macaafa akka isaan hubatanii fi sammuu isaanii ibseefii jedha. Sanan gaafadhaan akka macaafa qulqulluu hubadduuf sammuu koonaaf ibsi jedhee waan gaafadhu natti fakkaata. Isaan haa godheennaan dan baqa jireenya koo achumatti wal qixxaata. Thank you.